Oduu gammachiisaa. Godina Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Wancii magaalaa Daaraanitti sagantaan galataa guddaa fi addaa qophaa'uusaa yeroo isiniif ibsinu gammachuu guddaan. Wangeelli Misiraachoo erga dachee caboo seenee bara 1949 kaasee Waaqayyo gama hundaan dachee fi uummata ishii eebbiseera. Kanaaf immoo gamtaan misoomaa fi galata tokkooman caboo Udaada Yesuus waldaa tokkummaa amantoota aanaa Wancii waliin ta'uun Amajjii 29 hanga Guraandhala 1 bara 2012tti kan turu sagantaa galataa guddaa qopheesseera. Guyyoottan kana keessatti sagaleen Waaqayyoo ni lallabama. Sagantaan kadhannaa fi waaqeffannaa ni jira. Yeroo itti gaabbii fi abbootiin keenya dhaloota itti eebbisan, akkasumas sagantaawwan nama hawatanii fi jiruu fi jireenya keenya keessatti ittiin eebbifamnu hedduu isin biraan ga'uuf al-duree hunda xumurreerra. Kanaaf immoo hundi keessan hirmaattota sagantaa kanaa akka taatan jaalala Waaqayyootiin affeeramtaniirtu. Gamtaa misoomaa fi galata tokkoomana caboo Odaada Yesuus waldaa tokkummaa amantoota aanaa Wancii waliin ta'uun.